Anaan adda ba'uun kee sababa ati himte otoo hin taane kan biraa akka ta'e nan beeka. Ati yeroo baay'ee yoo haasofnu ijoolleen dhiiraa irra caalaan kabajaa dubrummaa hin amanu. Jaalala keenya duwwaattan amanaa yoon siin jedhu ati immoo nan amantu. Anis irra deddeebi'een si madaalaa ture. Jecha keetirraayis akkasumaan mirkaneeffadheen jira. Ati waan hundaa kan raawwatte osoo waa'ee jaalalaa hin beekiin akka ta'e nan beeka. Kana barbaadaan turre. Mirkaneeffannaa qofaafan adeemaa ture. Irra ga'ees jira. Garuu homaa miti. Osoo kun fedhii koo ta'e waan hundaa qaata raawwanne ture. Atis kanatti amanta. Garuu ani umrii kanatti homaa raawwachuu hin barbaadu. Kanaafan callisaa ture. Ani garuu icciitii jiru natti himta jedheen si eeggachaa ture malee naan gargar baata jedhee yaadee hin beeku. Shaggaa boontuu intalaa daldaltuu jaalalaa jaalala gurgurtee bu'aan buufte jalaa argatamoo dhabaa jedhe weellisaan. An duraan akka lubbuu koottan si jaalladha. Ammas akkasumattan si jibbe. Namni akka sabbataatti ofitti maratan bofa ta'ee nama hidda jedhama miti. Atis kanaan tokkuma. Magartuu, guyyaan ejjedhee si haasofsiise sana ani jaalala keetiin hubame akkaman godharee siin jennaan gubadhu naan jette. An osoon beekiin si jaallachuu kootu na guba. Oromoon duruu mammaake foon harree ol fuudhan lafatti gamaa jedha. Osoon kana beekee anis dura sin jaalladhu ture. Osoon hin beekiin si jaallachuun koo anaan na gubee mar'immaan koo jedha wallisaan. Osoon hin beekin si jaallachuun koo anaan na gubee mar'ummaan koo. Na gubee anaan na gubee mar'ummaan koo. Namni akka keetii kun akka jiru waan beekuufi yeroo jaalalaan wajjin turretti ati na miidhuuf akkasumas fedhii kee qofa guuttachuuf jechoonni itti fayyadamaa turte atumti nan gatiin kiyya rakkoon qabu naan jetta. Adaraa kee nan jijjiirin siin jennaan ati takkaa jaalladhee hin beeku kanaan illee nan amantuu naan jetta. Ani waan biraa siin hin jedhu Rabbi osoo sirraa hin hir'isiin hin hir'isiin sitti hin dabaliin kan hojjaa kee siif haa kennu. Gaaf tokko karra keessan duratti an keessi koo na tasgabbaa'uu didee na tasgabbeessi siin jennaan ani yoomuu keetuma nan shakkiin ati hiriyaa koo osoo hin taane jaalallee koo tan si godhadhaa naan jetta. Jechoota waliin fayyadamaa turree fi haala wajjin dabarsine kan afaan atumti itti guuti. Kun hunduu jecha afaan keetii ba'ani. Yoo siif danda'ame deebisii liqimsi. Jecha abbaa keetii irratti hirkattee jiraatta. An jecha isaa maaf eegda siin jechuu koo miti. Garuu kan ofii keetii murteessuu dandeessu abbaa keetiin eegda. Ofitti amanamummaa dhabde. Kan jaallattes kan dhabaa turteef kanaafi. An warri kee akka qabu nan beeka. Garuu ati homaa hin qabdu. Qabeenya isaaniitti amantee akka gaara addunyaa kanaatti of ilaalta. Isaanis ta'e atis nama qabeenya qabu harka akka taatu barbaadda. Kun immoo jaallatamuu osoo hin taane gurguramuu akka ta'e beeki. Jaalala kee irratti xuriin ooliin siin jennaan na didde. Anumaan dhabne. Rabbi wajjin nan hojjedha. Dhufu simachuuf qophaa'i. Osoo hin laalin hin tarkaanfatin. Kun dhaamsa kiyya. Duraanuu jaalala koo hin qabdu anatu si jaala wanta ati narratti raawwatte hunduu ati na miidhuuf raawwattullee ani jaalallee koo kan Naman qabu osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Sababa guurtee hammaate badeesiin kaatee qalbiin kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Yoo fiigisiin jedhan fiigaa murannoon qabdu keessi kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Maalirraa argatu laata? Olkaasee makaasee kan dhabeen argatu eenyutu katabee milmoo alagaarraa kan argate dhabe jaalatti dhugaan qarshiin hin bitamu sitti fakkaatini bal'ifaatti sammuu.